Tarsiimoo haaraa dijitaala Itoophiyaa milkeessuu fi tajaajila karaa onlaayinii fi giddugala tajaajila iddoo tokko addis masoobiin dhaabbileen waliin ta'uun tajaajila iddoo tokko hawaasaaf akka kennan taasifamaa jira. Kunis hojimaata badaa fi malaammaltummaa hambisuufis ta'e itti quufinsaa lammiilee mirkaneessuu fi gumaacha olaanaa qabaa jedhan hoogganaan itti aanaa biiroo inooveeshinii fi misooma teekinooloojii magaalaa Finfinnee Dr. Tulluu Xilawuunii fi hoogganaan tajaajila giddugala iddoo tokko addis masoob Yoonaas Alamaayyoo turtii Plus sagalee dhalootaa waliin taasisaniini. Addis masoob tajaajila 107 ta'an seektaroota 13f onlaayinii ta'anii jiru. Tajaajilli onlaayinii kennamuun faayidaan tokkoffaa tuttuqqii harkaa irraa bilisa ta'a. Hojii malaamaltummaa ni hir'isaa jechuudha. Tajaajila saffisaa ta'e jiraattonni magaalaa akka argatan gochuu dandeenya jechuudha. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessaa biiroolee 13 galchinee jirra. Biirooleen kuni bakka sadiitti kan kategoraayiz ta'anidha. Inni jalqaba seektara ragaa fi diinagdeedha. Galmeessa ragaalee bu'uuraarraa jalqabe, siivil rejistireeshiniirraa jalqabe, galii dabalatee, daldala dabalatee, investiment, work and skill dabalatee kategorii jalqabaa keessa jiru. Inni lammaffaa manneenii fi tiraanspoortiidha. Inni sadaffaaf dhumaan seektara lafa ilaallatudha. Hooggantoonni kunneen yaada kennaniin addis masoob lammiileen yeroo tokkotti tajaajila hedduu akka argatan taasisuun imala Smart City magaalittii milkeessuudhas jedhan. Tajaajila 3-4 tajaajila barbaannu achumatti arganna jechuudha. Kana gochuu jechuun magaalaan mijattuu taati jiraattota magaalaatiif. Rakkoo garaagaraa hir'isnaa jechuudha. Finfinnee Smart City ta'uudhaaf qophaa'aa jirti. Smart City keessaa immoo inni wanti guddaan good governanceedha. Good governancein otoo hin jiraatin Smart City realize gochuun hin danda'amu. Kanaaf masoob kanaaf hundaa'e. Akka biyyaatti immoo digital Itoophiyaa kan jedhu sana milkeessuudhaaf karaa tajaajilaatiin imaanaa guddaatu itti kennama. Lammiileen waraqaa eenyummeessaa biyyaalessaa yookaan faayidaa qabaachuun tajaajila barbaadan argachuurra kan darbee waliin dhahinsa jiru ittisuu fi gumaacha guddaa kan qabu ta'uu simaniiru. Faayidaan addis masoob keessatti galeera. Tajaajilli hundumtuu bu'uurri isaa aayidentiitiidha waan ta'eef, eenyummaadha waan ta'eef namoonni tajaajila as dhufanii argatan eenyummaan isaanii sirrii ta'uusaa mirkaneessuudhaaf kan nu fayyadu waan ta'eef tajaajila keenya keessatti akka bu'uuraatti fudhanneerra. Digital Itoophiyaa realize gochuu keessatti egaa faayidaan shoora guddaa qaba. Lakkoofsa faayidaa qabaanna jechuun biyya keessatti bakka feene yoo dhayne tajaajila garaagaraa yoo barbaanne argachuu dandeenya. Tajaajila onlaayinii kennuun mootummaa fi uummanni hariiroo gaarii akka qabaatanii fi haqa qabeessummaa fi amanamummaa uumuu fi gumaacha olaanaa waan qabuu fi tarsiimoo haaraa dijitaala Itoophiyaa 2030 milkeessuuf ciminaan kan hojjetamu ta'uu simaniiru. Uummataa fi mootummaa hariiroo isaan qaban akka cimu ta'a. Uummataa fi mootummaan tajaajila warri kennuu fi tajaajila warri barbaadu hariiroon isaanii wal amantummaan akka dabalu ta'a jechuudha. Hanni akka hir'atu ta'a jechuudha. Dogongorsiisanii tajaajila argachuun ni hir'isa jechuudha. Diijitaal ikoonomii keessatti gahee guddaa taphata jechuudha. Tajaajilli mootummaan kennu kan itti amanamu, amanamummaa kan qabu akka godhu kan taasisudha. Mirga lammii keenyaallee kan ittiin eegnudha. Fayya qabeessa akka ta'uuf diinagdeen shoora guddaa waan taphatuuf uummataaf illee wanti hojjetamu hundumaafuu qixa akka hojjetamuu danda'uuf immoo karaatti mirkaneessuun waan ta'eef bu'uura guddaadha diijitaal Itoophiyaatiif.